holqootaati ol deema. Iddoon irratti argamnu tun godina Harargee Bahaa Jaarsoo Araddaa Gaara Abdullaa jedhamtu keessatti argamna. Kun akkuma fuula keenya kana agarrutti holqa seena qabeessa kan meetira fageenya tilmaamaan meetira 300 ol fagaatu jedhamee himamu goda halayyaa Googittii jedhanii jechuudha. Meedaa godhaa isin kun kana fakkaatti. Donkittiin holqa Googittii yeroo ammaa kana dhagaa jirtan kun gosoota shimbirroo baay'eetu as keessatti argama. Shimbirroonni garaagaraa kunis as keessatti argamaniif meerkuurii gosa ziqaa adda addaatu as keessatti argama jedhan. Isiin tun isii kana nyaatti. Kanaaf akkanatti wanni ijjitee as keessaa shimbirroon tun namoonni baay'een as keessa seenaniiti goda kana keessaa meerkuurii baafachaa turan. Haga har'aatti namoota kumaatamaan seenee as keessa daawwatee meerkuurii baafachaa ture. Lubbuu nama takkaatu akka tasaatti as biyee jira. Ammallee holqa kun kana fakkaata. Rabbi lubbuu namaa eegu. Goda kana meerkuurii ol nu haa yaasu. Tanaan nuti tana duroomsitu.